aci wareegama keetini oromoo bilisooma dhiiga keeloo la'etu biyya keenya misooma lafee kee walitti qabee qeerrootu ijaara oromiyaa aarsaatiin of kaffalteen kabajama habbaan biyyaa qabsoo ati eegaltee itti fufu qeerroon biyya keessaa ati yoomuu jirta Hacaaluu Hundeessaa gandinutti dhagahamus dheerrin dhiiqeeffata dhiiga hacee baasuuf imboo hinciniinnata kanaaf obsinee dhiisni keessi keenya osoo gubatu egaa maal jedhu hacee koo lubbuun kee haa boqotu eela saba kee dubbachuu maatii kee biraa baate ingaltaa kee osoo hennuu ambaara saasaa taate kaayyoo kee bara dheeraa akkamiin dhiistee duute moo bakakkaa maaltu samiirra sitti buute osoo saba keef cabduu kaattee tulluurra fiigdee dafqa dhiigammaktee lammii keef cubdee dhiigdee har'a maaltaanan karaatti gattee nurraa fiigde aacee qabsoo kee lafa keessee osoo hin argin ija kaayyoo maali maaltu uumamnaa nurraa fudhatte waaqayyo osoo akka garaa kiyyaatii uumni ija kee hin buutu maalan godha haacee koo boolla kee daadhiin haa guutu kichuu kichuutti citee atis biyyootti dabalamtee rasaasa alagaatiin keessa kee waadamtee osoo saba keef jettee olii gadi rarraatu osoo bifa biiftuu arguuf awwitee dharraatu halkan walakkaa keessaa dukkanaa si butanii aacee goota sabaa rasaasa si rukutanii imimmaan keenya dhiifnee dhiiga siif cobsina garaan nu gubbubatee akkamiin si obsina dhugaa dubbachuun kee isaan aarsinaa sitti malanii akkuma si doorsisan nu jalaa si qalanii kallattii afur irraa du'a kee dhageenye qaatuma nutti muu amma nuun dandeenye mee maaluma nuun jetta haacee yaada maal nuu firtaa akkuma miidiyaa nu deessu dhuguma duutee jirta lakki hatiin duunee si cabsan malee ceeku goonni hin boqota malee durus du'ee hin beeku kan dukkana da'eeffatees nyaate halkan keessa lakki inni nama mitii kasi nyaate bineessa dhiigni kee jigee inatiin utubamee haa ba'uu inni haacee kootii cubbuu shittaa ta'uu guddifanneetuu dhabnaa achi buutee ilmaa yerootu nun geenyee amma maal dubbannaa tokko lamaa mitii achi buutee dhabnee abdiin osoo hennuu shiraan awwaallamne faana isaanii buunee inni hordofna qeerroon qarree seenan nu gaafataa dagannee yoo afne kan kaleessan mitii hedduudha har'ayyuu nama baay'ee dhabnee maanguddoo faayyuu nuuf jecha dhabamanii afaan karaatti taa'anii osoo hin nyaatin akka namaatti lubbuu isaanii kennan dhoksine manatti seenatu yaadataa bara hanga baraatti.